Fiigaa dhufe jarana yoo waa lafaa qabaattan dafaa natti nas fiigaa. Yookiin kushiinaa dhaqee meeshaadha diddiigaa. Maaliif fiida jettanii? Abbaan markata seenii qara deemnaan jedha. Ani immoo yaa jarana ijoollee shamaraadhaa waliin ooluudha fedha. Hojii hin qabne naannaa karaa keessa. Babbareen himaa eessuma jirtan eessa? Aniin kuni jarana akka waan waardiyyaadhaa karaa gubbaa dhaabbadha. Shamara argu hunda harkuma isii qabee salaamafaa gaafadha. Ijoolleen dhiiraa amma ani dubbisuu dhiise shamara qaba kaabar rabbitu na eebbise. Gaggeessa mayyuu reefu salaamtaa isaaniidha giddii jalaa deebise. Hojii takkas hin qabu karama irra shamarran qofa eega. Yooniif jara argu bar kokkolfeetinis seeqa. Akka carraadhaa tahee yeroo fiigaa as gahu naannoo barrii kanatti waan addaan na mudate. Mucattii bareeda wayii osoo ani jaallaalu tokko dhufee fudhate. Ani waan hin beeku ijoolleen markatoodha babbareedduulee bicha. Bar warra miseenjara mataan jaraatu gicha. Si bada ustaadota eessumaa guurtan garuu an kan gaaffii na ta'u. Har'a anillee dhaalee jala kana yoon butiin abada siin bahu yoo barbaachisaa ta'e gaggeessammaan kennayyuu uleedhaan na haa dha'u. Inumaa takka wahii reefu jala kanatti wal bira tenne beeytu akka carraadha maddi. Naa hin deebifne malee bada gaggeessaa kenna hin gaafadhe yaadi. Warroonni miseenjaraa gadda guddaadha qaban maaliif jennaan ijoollee babbareedduudha dhaban. Takka wahii faa beeytu yoo ani barrii gahu achitti na simatte yoo an harkaan qabachuuf asii achitti fiigu ustaadan na himatte. Ammaalitti irraa beeka dhungachuuf itti fiiga suutuma suuta jedhaa ittuma. Mucattiin ni bareeddinarraa hin laalina malee godhe osoo isin ajnaba jettee natti iyyitu takka qabee dhungadhe. Haga dhungadhe silaa onnee keessa na fiidii gara naa garas kaate bada gaggeessaa kenna isinitti garsiisamee yoo isin ol baate. Waa hundaafuu dhagaa ijoolleen babbareenni bakki jirtu markata warra miseenjaraa fi tiktookii irraa waccu gatiin jaraarra kasa. Anuyyuun baradhu jedhee duraan nan dide amma dhufee as ta'a garuu bareeda isii fuudhaa na bira ka'a. Maal goona ree jarana ijoolleen bibbisileen baraanu harkaa yaate osoma jala boondu markatatti dachaate. Inumaa guyyaa tokko bareedduu isii loolee mee markata baafadha jedhee adii gaafannaan bilook firraa nagoote gaggeessaa na gaafadha. Isiin bilook nagoonaan dura anisiif dhufe woyta asii gulufe. Ustaada osoo deessoo mataan lafatti kufe. Inumaa guyyaa tokko ustaadni wahii osoo ani waliin haasa'u natti ol seenanii jennaan anillee ittiin jedhe natti dawwalaaranii ustaada mee haa ba'u. Eeti isaan naan jennaan kan achi gad utaalee fiigaa achi baqadhe akka gaafas rifadhe mucattiin markatallee maqaayyuun dagadhe. Kanaafuu amma beeytu mucattii wayii argee reefu baras jalatti bannaa si baradhu jettee xinna shalatti sababa isiisanii akka wayi tolseeneeti an takkumallee mugne sababuma isiitu anasitti baradhaa daraa ustaaznummaan akkuma na hin tuqne. Keessummoonni ol seenaa asumaan hubadhaa dubbiin tiyya hedduun si jarana alkallatti. Akka gaalee bosona gara jallatti. Keessummoonni ol seenaa manni kun horee afaa garuu warra buufammuu jaartii waliin as dhuftan isin meetaa alafa. Rabbitu isiniif ta'e silaa warra buufammuu si walumarra teetu badaa ana horee hin jirtu si jarana ta'anamee eeydu. Warroonni abuufammuu lakkisaa of eeggadha nu gubuuf immoo maali maa afaan faa wal keettan ammootuyyuu beekadha. Shaashaa jedhaa hundinuu mee fuula keessan hiika. Isaan namaddii kun xiqqoo gabbatanii mee achina jalaa hiika. Ayyeroo mimirqaane waan dubbadhuun beeku waan isin faarsisee isin arrabsuu shakkaa rabbummaan na haa eegu. Tarbiyaa diin islaamaa nuura koo ifaa guutu yaa bahra ilmii raabsu waan yookiin qiyaaduutu. Raabsaar jooma seenaa gara mara addaatu tarbiyaa diin islaam koo maaloo sitti hin fakkaatu. Beekaadhaan ijaaramte hayyuu diin dhangalaasu isa ilmi islaamaa gara hundaan facaasu. Eeyyen kan isa jaare qaroo ustaad Abdallaa singilii fakkaatullee koottaamee sini qola harma waliin gallaa yaa mushidken. Ustaad Abdallaa Muhammad yaa qaroomsaa dhaloota yaa lafa kaha seenaa dabraa dhufaa barootaan. Ustaad Abdallaa ijoo isaa munshida sani abbaa sagalee dammaa
Nabiran jirtan malee silaa isin dhungadha sinirraan turu amma. O my teacher Ustad Abdullah, curious of sacred light, you guide the hearts from dark to light. You walk the path the prophets showed. You help us rebel knowledge road. Allah's raised the rank of those who teach the truth and help it grow. As Allah says, word is so clear, are those who now on those who don't now appear. You teach the Quran with patient voice, helping young hearers makes wise choice. Each letter taught, each verse explained is reward in seculars forever gain. The prophet said with noble tongue, the best of you teach Quran to young. So you stand in honorable place, teaching words of mercy and grace. You teach sunnah, pure and bright, showing wrong and showing right. You teach prayer in humble fear, teaching hearts that Allah is near. You teach manners, truth and care, teaching students to be fair, like the perfect kind and wise. You plant good seeds that never dies. You guys with patient way we fall. You answer gently every call. You never stop it through days are long because you know this work is strong. The ink of scholars prophet said is better than mercy blood once shed. So every lesson that you give help the ummah learning to live. O teacher, torch of shining flame, you do not seek the world of fame. Your goal is Allah's pleasure alone, and guardians beneath words rivers are flown. Jabadu study kan ko olman kan kenuuf gaara gadeef yartuu qofatu barsi cabsuudhaaf taara. Eebbifamtoota irraa yaa qaroowwan hangaatu waan nyoofinaaftota gurra qabaara harkisa nurraa gadi haa baatu. Na'iimaa faa qabna quraanaan gadi baate har'a kunoo mul'attee kanaaf gaara nuuf taate. Baga nuuf barte qaalii quraanatu hundaa caala namni quraana bareessatu mataa gubbaa addunyaa taa'ee ilaala. Na'iimaa teenna qaalii mucattii fakkii nuura sirrimatti bareedda farfaayila keetu kee kan ani si arge suura maaf laaltee hin jedhina mucattiin ni bareeddi onni matu na dide kan kiyyaa rokosaayyu silaa gaggeessan maanoo dhaabatee ilaaluun shakka osoo rabbitti fide. Na'iimaan burtukaana isa bareeddu afaan lagaa eessa jirtanatti mi bakka ati deemtu hunda ani si waliin dhaqa. Yaa qarootiin gaarii mi'ooftu fakkii dammaa meeqottuti ol bahii waa si badhaasa amma. Atuu dura buskuta yoonif singilii taate tottolfadhuu na eegi ustaada si gurgurra ashaqiitiin hin seeqi. Jabaadhu yaa Na'iimaa nuuf fagaadhu daraja atummaan jajjabaannaan xiqqoo guddaa hin jedhu hundatu si kabaja. Eebbifamtuu lammaffaas maqaan isii Basiyyee hedduutu si argatu balkanii guyyaa iyye. Yaa salaam Basiyyeen maqammaanu sirritti dassi jedha ustaada sodaadhe malee anuu barisiin fedha. Basiyyeen baga geette baga hamte asheeta yaa waanyitu Basiyyee si Basiyyee laaftu seeta obsite barte kunoo rakkoo meeqa sipata bada Basiyyee teenna qifaatiin taane malee silaa nasi dibata dhugaa rabbi. Arreefu yoo ol seenu hafuura na urgaaha anqaata maalii jedhaa amma si ta'uu beeke kootu bira si kaa warri nama dingusiifan. Basiyyeen duraa tolte amma qasiif dabalee ani siin jedha juusii mi'ooftu fakkii damma bareedduu teenna muuzii. Ammas duratti deemi bakka fagoon si eegna durriyyeen irra gaaddu beeki ammoo wal beekna. Eebbifamtuu sadaffaas maqaan isii Aishaa burtukaana ganama. Yaa Aishee tateennahoo yaa Aishaa teennahoo balballi onneeti yaasima qofaan banama. Baga eebbannuuf baate ati dura mi'oofte rabbi uumaa si tolche maaluma si tambise bareedina jettama hundaa toora si galche. Gammadi guyyaan keeti firra laalaa madaami yoo madaamiin baate faamee bilbilii nawaami. Kenna addasiif kenna siif bitaka iPhone achumaan si nyaachisa iskaalaayitii fooni. Sheeka roobee qofatu iskaalaayitii nyaata. Ati dhugaan bareedda atu anumaaf to'ata dhugaa rabbi. Ayyooma si argu bargammachuun folloolo dhibee onnee koo guute Aishaatu naaf yaala. Aisha ma argannaan jireenyi kiyya guutuun naaf argatu bal'ina ansima dhabe taanaan jireenyi naaf salphina. Jedha mucaa wahiidha ani irraa hin beeku bada Aishaa teenna singiloonni dhiiraadha hedduutu sirra maraa rabbummaan si haa eegu. Jabaadhu fiigi ammas hundaayyuu ni dhaqqabda waanyoon Aishaa naaf tuufumaa kee gaggabda.